Wajah harga fune dapat total bagi foto tak kenyak kun media kesan boku multimedia. Boku multimedia, yero hundu masam badura sam badura gelgela kesa sa asa digra egele akla kopsa Ethiopiati OBN afan romotif YouTube anke shawum saganta kesumma sini foto itu harras kesumma guda abba ogumma to konisif kaba kan baye rafaya damtan kanaf tutin kesan hagat umura saganta kenya tin nuwalin taajecha diasporan biya amba kesaju ayana irrecha waga wagan anuro oromia magala fin finnetif bishof tu kesat kapajamu kota walin kavayne sinin jechaju ega wamicha kana hojju wal qabsise dandin tiyara etiopiasi discount gudda gochuf dem charrankun isinin darbin diasporan ayana duwa ayana fachuf so tontane investi gochuf biye kesan kesati saba kesan tajajulufis of ko pesa ko tane sinin jera kesumman guya harra isini frodedu ve ogumma heddu kaba harkisani dawada le ragada sanaf askezati kose akasitti de manture oljede kan de muvi waq agaditti nemana gargaran kesa namato ko anadu wamiti namoti heddun isan brada kan ifayajuru kesumman ke yahara obbo jamal abdut garawol tajit naf simadda harkaro gutun garawol tajit nagani sini fato nagani kan justu fayagisani noru Agad-agad agesani, Brighton Motors, AC konkolata le manafi hojiara, kakka yokan 00 kate, gati madala wadan isini esuf, mora kenya bunne gammachu guddadan isin ega jirre, teson kenya la kopsi tokofan, magala fanfunne kuta magala kirkos, nano ipsa bulgaria gubbayeru tau, la kopsi lamma fan adama bole, university dugduban. La kopsa bilbla 0 9 4 5 3 8 3 8 yokan 0 9 9 4 5 3 8 unnamu dandesu Brighton Motors dawot potab dagge foto takenya ga kuma selesin jeda harake suma ki yekno namo ogge sa guddada abu jamal bagana ga nuftal bagana ga no yedden sinis e namoni baye doctor sinen jedu doctor jedumo abu jamal jedumo akofit akofit doctor mo jeda ga doctor mo tana ogumma dan argatammo barattaniti namo ta baye to doctor jede wana suwa ogumma duma ogumma duma ogge sa heddu harkisani namatti bunan infayisan jede me wan ratti namota gargara jirtani tokola manoto nuttintani wan ratti gargara jir diski da nervi da mashada cita mashada cita nerviti nervi cita masha cita nervi ga fajenno addada ndubtisa dangalaina mashati lafeda cabalafe oki mo sigigata baka kankau san niklati sejeno kana kana bukin saicha bukin salafe bana masamu olachis taksha kana ceku kana bukin samorma bukin sa dalle kana bukisa jilba ita jilba baye daga heddu wani sanu jetta daga wani sanu jenne tudu sen ga fadde salpa to rayu sirri da malif baye da wani baye da ani lakka ta sata ye duddu ko nar kubature yero baye manake ma ta dedde be duddu kubbin kun wagga heddu nar ta dedde be atur asille sambiya ka dufe torban sadi olin dukub warra physiotherapy dake acitide debiya ture fayun dandeenye namatu waye ke sanattin namaka sakasi jira bilbileti si ma dake nanjere guya man dufen guya satta no olje de mujal kabe ogumma kana terga duftane wogame ka terba jama na nogga kura saddeetiti ifa base e yamanu jechu jal kabun ko an nogga rogga kura saddeetiti sedura garu kasmati inano jadda be kamti kana motumma bra argatteni iyama targatteni jicha jurtumo akuma ada kenya dakke iyama qaba iyama qaba ukube heddu la kanam me yerondumma kan sammo ke sanke samban irga wan kana jil qabdani kana ke satti ukuba hama namidu fe rafa yerondumma kan dagan wan kan
kumni hama dhangalayna maashaati. Dhangalayna maashaa jechuun nervii of keessatti qaba, diskii of keessatti qaba. Kana kana waan qabuuf baay'ee hamaadhaan. Dhangalayna maashaa jechuun namni foonsaa kun dhume lafeetti gizee bahu jechaadha. Lafee maduwwaa deemuu hin danda'u, hin taa'u, hin ka'u, inuma ciisaa. Namaa booda jedheema jedhee gara du'aatti isa geessa. Kana hojjennee deebisnee lafeen kun akka foonaa irratti goona. Gargaarsuma Waaqayyootiin jecha. Lafeedhuma kana hojjenneeti akka inni foon biqishu goona. Kanuma. Mee namoonni isin biratti dhufanii fayyanii waan isaan jedhan immoo daawwannee walitti deebina. የሃያ ምናምን አመቶች ታን ዲስክ ነው እንግዲህ ዛሬ በሶስት ወር ነው እኔ ቁጭ አልኩት ወጋድግ ደማውሊፈን ዲስኪ ዲበሜ ታአቱሪ ሐራኩኖ አሲቲ ወላንሰን አፍታስ ፈመን ጀሰዲ ግዱተን ስሪቲ ታኡስ ወልጀሪያ ደሙስ ደንደ ኤጅራ የሮን ዶ ካና ዱፌ ኢቤጉር ጉዳ ለፊንሳኒ ለጨቤ በከ ከምበይ ያለመኒ ከምፈየን ሄዱን አርገ ባየነማ ጃይባ ወጎተ ድግደማፍ ዶክተሪ እና ያለ እንጅሩ ገሩ ነፈይሱ እንደንደኝ ሰፈራኮ ከሰቲ መቃመሶን ጎቦ ጀደሙዩ ናፍከነ ሜቱሬ ሆጂሁም ናኖ ጀጠንቱሬ የሮሰና በረኩመ ለማፍቁ ደጃ ገር ሆስፒታል አቤት ደሜ ኤምአርአይ ነካሲሱፍ ገራ ሆስፒታል ጳውሎስ ትነርገኒ አማሪት ይትያሊን በከሰኒ ሆዱ ሲፍ ታስፈሙ ቀባና እንጀደን ዋቀዮ ሰወተ ኩመሌ waan tokko iyyuu hin godhu umurii koo guutuu du'ee utuu nubbaafadhe maal qabaa jechaa filannoo kan biraa waan an hin qabneef toleen jedheen. Meeshaa wallaansaa gara 15 bitii fidii naan jedhan. Amma immoo sireen as hin jiru jedhanii gara hospitaala Miliniikiitti na ergani. Achitti immoo dhukkuba onne qabdaa naan jedhanii guyyaa 19 na ciibsani. Hamman iddoo kana dhufetti ji'a lamaanis ji'a sadiinis beellama dhedheeraanaaf kennaa turan. Safagar rakkoo gojjan baarandaarraa ka'ee Minilikiin deemuudhaaf rakkoo ulfaataan an argaa ture sitti muun danda'u. Erga dhibeen kun na mudate as lafa tarkaanfii tokko deemuun anaaf baay'ee dhiphina guddaa ture. Dr. Jamaaliif Waaqayyoo umurii dheeraa halaatu dhugaa dubbachuudhaaf inni nama Waaqayyootti aanee lubbuu oolchuudha jechuu nan danda'a. Jechan ittiin isa ibsu hin qabu. Wallaansa inni laaturraa naamusa isaa waan an jedhee dubbadhu hin qabu. Dhukkubsatootaaf ho'uusaa gadi jedhee gargaaruusaa namoota cabaa fi dhibee sammuu qabanillee duukaa dadhabee gargaaruusaa ilaalu caalaa wanti nama gammachiisu tokkoyyuu hin jiru. Waaqayyo nuuf haa qusatuun jedha malee waan an jedhu hin qabu. Ani maallaqa kaffalee fi utuu hin taane harka isaa isa qoricha sanatu na fayyise. የት ቦታ እኔ አልነገርኩትም በሽታዬ። ከዛ በኋላ አሁን በቀደም ለት ያጥንቴን በጣም ያመኝ ነበር ማክሰኞ ዕለት። ለካ ምንድን ነው ስለው ይሄ ነው ብላ ይነግረኝ። ለካ ቦታውን ከፍቶ አስተካክሎን ብሎ ማክሰኞ ዕለት እንኳን ደስ አለን ያለኝ። ድርግም ሲያደርጉት እንደ መርፌ ነው ገኝ ደስ ነው ያለኝ። ከዛ በኋላ ነው መቀመጥ የጀመርኩት። ብዙ ሐኪም ቤት ይጃለሁኝ። ምንም በሽታዬንም ጭራሹንም አላወቁልኝም ነበር። ማን ያላ ህዱ ደሜር ኢቤኮ ዩቤኩ እንደንደኝን ቱሬ ሐርክኮ ኩንሶቾ ቱሬ ኛተሌ ፉደኛቹ እንደንደውን ቱሬ ሚልኮስ አከሱማ ህንሶቾ ቱሬ አማ ኤርገናስ ዱፌቲ አልሐምዱሊላህ ብደኒስ ቶልቼ ጆሌ ኩኛች ሳንጅራ አላህ እሰው ጉማ ከነከኒፍ ከለቴ ፈቹን በርባደ ሞቱማንሌ ማነዮካን ኢዱ አከነከኑፍ ጋፈቹን በርባደ ካራኮ ኢሳንስ ህየሱ ተገርጋራ ዋንጅራኒፍ ሞቱማንስ ኡቱ ገርጋሬን ጀላ ቤት እንኳን ቦታ እንኳን የሆነ ነገር እንኳን ቢያግዛቸው ነው ምለው በኔ በበኩሌ ለደሃው ምሳቸውም ደግሞ እንደዛው ያግዛሉ ያገዙም ነው ግን እንዲያግዙም ነው እጋ ዳውቱ ተከኛ አሞናት ዋኖ ጅንቱርተኒ ባየ ገለቶማ ቡጀማል እርገ ገረ ኦጉማ ካናት ዶፌ ወጋ ኩደ ሰደተተን ኦጉማ ካናት ተቱን ቪንዱራ ኦጂንከ ዘማል ተለማን ጅቸረ ኦጂ ዱንፋዳ ማኖ ጅቻ ቱረ ገሩ ይሰብረቱ ከኦጂ ካናኒስኒ ጅታ ማንጅራ nama adda addaa namoota dhukkubsatanii ciisanii maal jedhanii kana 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 hojjedhee man hin ka'u namoonni gizee ka'anii maaliif
ifa baftin hojjettu jedhanii dhiibbaanatti godhannamoon. Kanaa jecha ifa baasee hojjechuuf immoo eeyyama barbaada. Eeyyama kana fudhachuuf immoo barumsa xiqqoo haa ta'u barachuu barbaachisaa waa'ee masaaj teeraappistii kana isa baradheetan eeyyama kana fudhadheetan hojjechuu jalqabee jechaadha. Ifa baasee hojjechuu jalqabee. Anillee yeroo isin biratti deddeebi'u kana namoota baay'ee jira mooraa sana keessa. Kan ciisus jira, kan wiilcharii irra jiru jira, taa'anii kan darabee eeggatantu jira. Keessammoo namoota biyya alaa irraa dhufan fa'aa jira. Biyya eessa fa'aa dhufan isin biratti wal'aana? Addunyaa Amara irraa dhufu, Saawud Arabii irraa dhufu, Ingilizii irraa dhufu, Hindii irraa dhufu, Ameerikaa irraa dhufu, Jarmanii irraa dhufu, Dawwa Afrikaa irraa dhufu, Afrikaa keessaas akkasuma dhufu baay'eedha. Warri adiin isin jiru namoonni afaan keenya hin beekne baay'ee dhufu. Chaayinaan isin dhufu. Kana namoota namarraa dhagahanii dhufu moo? YouTube irratti kan gadhiifames jira. Karaa namaas albaay'ee karaa namaadha. Karaa nama namaati. Namoonni dhufan hundi isaanii gammadanii fayyanii deemu. Gammadanii fayyanii deemu. Sooshaal miidiyaa irrattis immoo argee afuura addaatu duuba jira jedhu namoonni tokko tokko. Afuurri kun afuura qulqulluudha moo afuura qulqulluudha? Namanteen koo dura kan biraa ture. Amma garuu gara Waaqayyootti dhufeen jira. Waaqayyoomatu na gargaara. Waaqayyoomatu nama fayyisa. Kennaadhuma Waaqayyoo naa kennedha. Malee akka safuura turii waa xunqalaa. Meeti waa takkaillee hin jiru. Jireenya haasawu waan ta'eef. Namni maama baay'ee jechuu danda'a garuu pirootestaantiidha. Waggaa 18 kana keessatti eessatti kan hojjechaa jiru? Asuma Finfinnee keessa moo baadiyyaa keessa turtan? Asuma Finfinnee keessa. Guddinni keessan keessa? Guddinni koo dhaloonni koo Wallaggaa achitti dhaladhee garuu as Finfinnee keessa yeroo dheeraan jiraadhe. Doktor Jamaal abbaa maatiiti? Eeyyee. Ijoollee meeqa? Ijoollee afur hin qabu. Ogummaa keessan kana dhaloota itti dabarsitan qabdu maatii ta'uu, haadha warraa ta'uu, ijoollee ta'uu, saba biraa ta'uu? Jiru ijoolleedha jiru. Gara fuula duraattoo kaayyoon waan kanaa amma akkuma silasiniin jedhe anis namni warraan dhagee malee alatti beekamtii guddaa argateen bakki isaa beekamee namni dhufee tajaajilaa jiru. Bakki isin hojjettan sunis bakka dhiphoodha baay'ee. Manattiinis mana dhiphoodha. Dammi dunkaana keessa taa'udha. Bokkaan yeroo billee bokkaan achumaa gadi rooba. Gara fuula duraatti kaayyoo akkamii qabdu waan kanattiin hawaasa kanattiin tajaajilu? Gara hospitaalaatti jijjiiruu guddisuuf nan yaada. Waaqayyo na gargaare. Humna Waaqayyootiin. Egaa kanaaf immoo mootummaan utuu na gargaariin jedha. Mootummaan utuu na gargaarii lafa itti hojjedhu naa kenne, bakka itti hojjedhu na gargaarii naa kenne saba kanaaf baay'ee faayidaa kenna jedhee yaada. Mootummaa irraa gargaarsa akkamii barbaadda? Gargaarsuma lafaa. Yookiin immoo mana qabalees haa ta'u, mana kiraayiveetichis haa ta'u, kanuma ta'e. Lafumatti hojjechuu. Amma manni keessa jirtan sun mana kiraayiti? Kiraayiti. Dhuunfaarraan kireeffadhee. Garaa lama baankii kana gara waggaa 10 walitti tureera. Amma gara dandana dhufe immoo waggaa 2ffaadha. Mee waan namoonni isin biratti dhufanii fayyan jedhanii dhaggeeffannee walitti deemna? Himamii diskinaa narba na'u. የጀመረኝ ሱድ አረቢያ ነው። ሱድ አረቢያ ለብዙ አመት ኖር ያለሁኝ። ዲቤንኮ ዲስኪቭ ነርቪደ ከነጀል ቀበይ በየ ሳውዲ አረቢያ ተደ መጋጋንኮ ወሬባ ሙርሚኮ ኒስርባ ሐርኪኮ ወልነፉ ደሙ እንደንደው ቱሬ ገቲቲ ኮረቲ ሙዲ ኮረቲስ ዲቤ ዲስኪን ቀበን ቱሬ ሚሊኮ ገርመሌነ ዲቴ ባየነ ድኩባ ቱሬ ፊዚዮቴራፒና ፈጀጀም ኤሌክትሪኪ ዳናፍ ስኩማማ ቱሬ kunimmo yoo baay'ate guyyaa tokko duwwaadhaaf natti fooyyessa ture. Mana yaalaana ciibsanii waggaa 10 oliif yaalamaan ture. Garuu homaa na gargaaruu hin dandeenye. Gara biyya kanaa dhufeen Jamaal bira dhufe. Har'a ga'uu kootiif galanni Waaqayyoof haa ta'u. Dhuguma na fayyaa laata jedheen Jamaaliin gaafadhan ture. Obsii jabaadhu yeroo itti fudhata malee ni fayyita naan jedha ture. Amma yeroo darbe mucaa barattuu yuunivarsiitii tokko ijishee jaame. Iddoo kana dhuftee fayyitee yeroo baatu arginee hundumti keenya baay'ee raajiffanne. Amma kunoo hamman isinitti himu olitti baay'ee fayyaan jira. Dur cinaachi koo hin galagalu ture. Harki koo naaf hin ajajamu ture. Miilli koo dhiita'aa ture.
amma kunu waanun dumtu sirrate fayyina guddaa argadheen jira. Waaqayyo fagalatu. Namootni dhibee narvii qabdan Jamaal bira kottaa fayyina guutuu argattuun siniin jedha. Eetu wandimmoota buzu aallu miittaammamu. Eheen aqaallahuun Jamaal gaamattaachuu taakkamu. Haqquu ziigaanawo. Yizaree amsa amati nu bashitawu makiinaa adeega idarrasabi. Waggaa shanarraa balaan makiinaa narra ga'ee hanga ammaatti sireerran ciisaa ture. Kana dura hospitaala Abeet ciisaan ture. Isaanis dhibeen kee narvii wajjin wal qabataa naan jedhanii gara hospitaala Alertitti ni ergani. Waggaa sadii har'aa hospitaalli Alert yaalii baqaqsanii hodhuu siif taasisna jennaan lakkii tasumaa nan baqachisan ittiin jedheen dhiisee ba'e. Utuu kanaan jiru nama namaan waa'ee Dr. Jamaal dhaga'ee yeroon gara kana dhufe namatu na jala lixee na baatee na fidee dhufe. Adeemuu hin danda'u. Cinaachaan ciisuu hin danda'u. Qaama koo akka hin barbaade sosochoosuu hin danda'u ture. Kunoo ergan Dr. Jamaal bira dhufeeti taa'uu hin danda'ee, ol jedhee dhaabbachuu hin danda'ee, miila koo akka hin barbaade gochuu hin danda'e. Nuti birrii kaffallee miti. Kan yaala kana argachaa jirru inni dhuguma waaqayyotti aanee nama nuti qabnudha. Waaqayyo nama kana ijoollee isaas nuufa eebbisuu jechuun barbaada. Nama akkasiimmoo nuufa baay'isuu jenna. Dr. Jamaalin aanum ishee argallin indessu aayinatu naamtuun yaabzaallin yinurillin yibaarkallin baljoochuu yaagin nyaa kafalan aaralamee taakamnu. Sila akka anaan jettan gaafii tokko siin gaafadheen ture ogummaa keessan kana dhalootatti dabarsatan qabdu jedheen ture ijoolleetti dabarsaan jiraa jettan barumsaan immoo ijoolleen kun akkamittiin itti dabarsaa jirtu? Barumsaanis kadhannaa waaqayyootiinis garrachuun inshaallah. Guyyaa tokkotti namoota meeqa wallaanaa waltu? Mooraa keessatti waan dhufe guutuudha mooraan? Baay'eedha nama dhibbaa olii guyyaa tokkotti baay'eedha. Kun dadhabbiidhuma sinirraan yoo goore nama dhibba kana guyyaa guutuu wal'aanaa oolu akka? Hin dadhabsa. Garuu fayyina namaa gaafa argu immoo inubatti na jabeessaa deema. Itti gammadaa? Itti gammadaa. Inarjii argachaa deema. Akkamimmoo yeroo baay'ee amma biyya faranjii nan jiraachaan turanii achitti warri ogummaa akkasii qaban kun kaffaltiin isaanii baay'ee guddaadha. Isin biratti hoogganu? Akkuma abbaan dandeettidha. Akkuma dhukkuba isaa ta'ee dhukkubi isaa baay'ee hamaadha. Akkuma dhukkuba isaa ta'ee akkuma humna abbaan qabu sanaattidha. Kan humna qabu akka humna qabutti, kan humna hin qabne akka hin qabneetti, kan hin qabnes immoo akkasumaan. Akkuma humna isaa ta'ee. Malee dirqama kana kaffalii yoo akkas ta'u baattee hin fayyitu wanti jedhu hin jiru. Namoonni isin bira dhufanii fayyaa waan isaan jedhan immoo daawwannaa walitti deebi'a. Bafiit izaa xintee wattoo nabbara isu asgabbatullinyaan. Dura gatiittii koorraan lafeen bakkee ba'ee ture amma isa naaf deebiseera. Miilli koollee foon hin qabu ture isas naaf wal'aanee na fayyiseera. Waaqayyoof haa galatu amma fayyaa gaariin qaba. Yenee bashitaa bexaam rajim gizee nau. Kataamam kun 1997 laayi nu diiskee tabaalkut. Dhibeen koo baay'ee kan bubbuleedha. Bara 1997 dha dhibee diskii qabdaa kan naan jedhani. Mana yaalaa gaafan deemu dhibeen kee yaalii baqaqsanii hodhuutiin yoo ta'e malee fayyuu hin dandeessu naan jedhani. Deddeebi'een ilaalamaa ture deebii isaan naaf laatan garuu kanuma qofaa ture. Qaama koo akka baqaqsanii hin godhu jedhee utuman taa'u harki koo nanaafatee miilli koos lawaasa'uu jalqabe. Harki koos miilli koos hin hojjetu ture. Mataa koo gara duubaatti qabu hin danda'u ture. Bitaaf mirgaan namatu qabee na baatee adeema ture. Yeroo iddoo kana dhufu yaala naaf laatames MRI na kaasanis utuun ittiin himin dhibeen kee iddoo kanaa fi iddoo kanaa naan jedhe. Kanaafuu deebi'aati jabaadhu hin nayinii naan jedhe. Jabaadhu gaafa inni naan jedhu abdii horachuun jalqabe. Azigaanoo chigir haale. Silezii hin mallasaal aayizoo na yaale. Aayizoo hin mallasaal bakkaale. በቃ ስለኝ እኔ ያንነት እሱ አይዞ ስለኝ እንደው በሽታውም እንደው በእውነት ቀለለኝ አይዞ ስለኝ ማለት ነው። በሰው አራት ጊዜ ስታሽ በሰው ምነሳ የነበረው ራሴን ጂ የመነሳ ጀመርኩ። ሲያፉር ናብድዲበሜ ኢሰንዱር ነመመሌ ለፋይንካኔ ኦፍ ደንደኤን ከዴሙ ጀልቀቤ ሐርኪኮ ነናፈቴቱሬ ኩኖ አኩማ ኢስነርጊታን ፈጄቲን ወጀቹ ጀልቀቤን ጅራ
ሚልኮ ለዋሴ ብላን ለየ ሙርተነት ንጋምኔ ሐረኮኖ ጋፈን ቄንሳን ትቡ ነድኩባ ካንኮታ ኡንሳ ነት ደጋማ ኩናናፍ ባጄ ዋንድንቂደ በቆንኮ ገረዱ ባትን ጀዶቱሬ መነር ፈንሳል ለጋፈን ዴሙ ባጄ ረከደንቱሬ ሐረኮኖ ኢላላ አከም በርባዴ ጎቹን እንደንዳ እንደፈለኩ ዶክተር ጀማል ሁንደጫላ ሞራል ኢንሳኒ ሞራሊስ እንድትፈካድን የሮነ ወላናቱረን ገራንጪሴ ሚለኮ ያሎዳፍ ባጄ ነዶካ ረከተቱረን ሐረገሩ ሚለኮ አከም በርባዴን ጎድ ከሰሰኔ የሮ ወላናምኑ አከሚት አከይሳን ንኩኑንሰን ስትሜ ፍጡ እንደንደው አከማቲት ኑታባቺሳ ንወላኑ አረኩኖ ላላ ሚለተኮንዩ አበቹ ደንደንጅራ ከነረሜ ማልበርባና ነሞትኒ ሐሞትኒ ተኮተኮ አከኑቲን ወላናምኔ ጎቹ በርባዱ ኑቲሞ ዶክተር ጀማሊን አባኔ ገለቴ ፈቹቱ ኑራ በርባደማ በሰው የነበረው ቀረ ከሰው በሸክም ወምጣት እዚው ቆሮመን ወነታው ልንመሰከርላቸው ይገባል አጋዳጋ አገሰኒ ብራይተን ሞተርስ ኤሲ ኮንኮላታ ለማናፊ ሆጂያራ ከቀዮ ካን 00 ከቴ ጋቲ መዳለዋዳን ኢሲኒ ኤሱ ሞራ ኬኛ ቡኔ ገመቹ ጉዳዳን ኢሲኒ ኤጋጅረ ቴሶን ኬኛ ለኮፕስ ተኮፋን መጋላ ፈንፍኔ ኩታ መጋላ ቂርቆስ ናኖ ኢፕሳ ቡልጋሪያ ጉባየሩ ለኮፕስ ለማፋን አዳማ ቦሌ ዩኒቨርሲቲ ዱክዱባ ለኮፕ ሰብልብላ 09 አፉርሻንተሚ ሰዲጃተሚ ሰዲ ሰደተሚ ለ ዮካ 09 አፉርተሚ ጃሻን ሰዲ ሸለማ ቁነሙ ደንደሱ ብራይተን ሞተርስ ዳጎቶ ታደገፈሶ ተገኛ ሐሙናት ዋን ነው ጅንጅርተኒ ባየገለ ቶማስ ንጀና ሰገንታ ከኝ ከመ ስፖንሰሮቹ ደደለ ከሰምክስ ወጩ ከምበርባደን ለኮፕ ሰብልብላ ካዳን ነው ብልብላ ካነን ዩቲዩብ ይዳን ዳወተን ዩቲዩብ ቻናል ከኝ ሰብስክራይብ ይጎዳ ነሙ ኦጉማ ሄዱ አፍሪካ ቀበኩን አራስኒ ፍሮኒ ዱፍኔ ጅራ ይጋቁመን ስለ እስኒን ጀሬ ሜ ለኮፕሳን ለኮፍ ነው ጀነ ወጋቁ ደሰዴ ከነከሰቲ ኢቤት ጥቃን ኢቤንት ቃፍ ጉዳለን ቀቡ ወንት ጉርጉዳን እስን ሐርከ ከሰኒ ነም እስን ረጥፋየ ተገመደን ሜ ለኮፕሳን ወጀነ ነሞተ ሜቀታው ጀተን ያዱ ባየዳ ባየዳ ዲቤና አንኔ ወጀዱ ዲቤ አዱኛም ቲንደንዳሙ ጀዴ ጩፈዳ ሳይንቲስቶትስ ካሊሳን ጭፈነዳ ደዳሙ በቃ ወልሰማና ወሊ ወጅንጅራዳ ዲቤ ካናው ጅዋጎቹ እንደንደኝ ዲቤ ጀደሚኖ ጀዳ ከነሚ ከው ማን ያላ ደዳቤ በቃ ሳይንቲስቲንስ ቆርቻዳቤ ዲቤ ከሲዳ ካኒኖ ጀዶ ጎቦንስ ዱፌንስራ ካንጨበሲን ፈያ ዲስክኒስን ፈያ ነርቪኒስን ፈያ ማሻን አንገላይኒስን ፈያ ጭትማሻስን ፈያ በነሚሰሙ ኩኒስን ፈያ ሰሙን ኩኒን በነማ ሮሚሲሱን ኩኒስን ፈያ ከናፍ ከነጀሬ ዋን ለፈካውን ቀቡ ገቡ ሁንዱምትሳ ዲቤ ጭማዳ ዲቤ ጭማዱ ራ ሁንዱምትሳ ነሞን ሮባዬ አልተቆ እንዳውም እንተኒኒ የሴቱሬ ቢቢሲ ሳይንቲስቶን አዱኛ ማፍጨልጀቱ ገንጀሩ ዲቤከን አረት ፈለፊዳ ካንጀሩ የሴቱሬ ቢቢሲ ወጋለ መሰዲዱራ ፈለፊዳ አይደ ማሊፍ አዱኛ ከነረት ሀርኪ ተርባተም ድርገጎኒ ዲቤከን አንቀበመን ይጅሩ ዲቤንኩኒ ሙፈለንቀም ማፍጨልጀት ታንጀሬ ቢቢሲ የሴቱሬ ibe falan kamne kana no jedda ijolleni umum wanimo socho wundandeñi milisa war dalotuman war kun falti dalotuman war paralyze tan ila tanjiru war konguma socho wundandeñi jiru ijijam jaman kun simbanama jaman ijijamas wow war jamas kana simbrat debbe umu achuma lafa namota argera chikambula ni sargera simbrat wajira ke saiti ባየን ሳን ደደብ የኒ ወላኑ ሞ ደደብ የኒ ወላኑ በከን ቀምኑ በከ ጪብስኑ ቀምኑ ባሩገሩ ፈኒ በከይ ካነ ጪሰኒ ካአኒ መከለኒ በከይን ወጀኑ ካነቲ ሱሱኩኒ ፈይስኒ ቄሳኒ ትገሉ ቄሳኒ ናም ደብ የኒ ቁፉ ወር ለፈፈጎር ነው ፈኒ ናምዱ መሰነ ስለይ ቀበተኒ ቡዱ እንክሬፈቱ መነክሬፈተኒ ጅራቱ ከናፍ ነሞኒ ኢቤ ያደዳ ቀበን ሐዋስ ዲከኛ ዶደዳ ጅራተን ጆሌን ሳኒ ነሚጉዳን ሶቾ እንደንዴኝ
ميلي كغالون كوندوم تونو يودو في فايو دمبيت هوندوم دي ساون فايا فون بكيشا ان فايا ايبي توكو في ايبي توكو رامو توما ايبي سنو جدو فايي ديما فكينياف دوداف جيريدو في هونين ساكن فايو جرا هونين فايي دي بان ايغا كان فايو جرا يسوكار را كان فايو جرا وجي مسنا كي ستتشادا كانا غواك يوم النغر غارا مالي اما هركي سنجرو كو دوا دچودا ايه غواك يوم النيبسنت كانا انس رغاو انت فينجدا ايه سري انت كنتر ايه امبيتو دكتور جمال ايه ميچرام زيترتم ايه وغاي دوفيني گجد اللي كوبي هيدچو نندو وانا فينچاي لكو نندو يرو نتي كوچو ايه ساس دوفيت نتيچي ميتور ايه يوم متكوتقا ايه والجدين ديمه كون مو حواس كينيا برغاو قبا حواس كينيا اتفايه دمو قبا رسكو باي يجرب يكيني سري نموني الدنيا مرتيو سري اي يولين اكاتات توتابتو فاهم كوفتي ديچابا ديچابا نميسوچو ندنديني وانجرو بي كانت تكدوفتني فايه دمتني في مي نموني اچدكني فايه كيسا وان سانجرن مو داوني ولت ديبنا داوتو تابدي فتوتكينيا حدت عمر سغنتا كينيا تنو ولين ترا አመሰግናለሁ ስሜ ኤደን ባላል የመጣው ከዚሁ ከአዲስ አበባ ነው መቃንቆ ኤደን እንጀዳ አስመ ፍንፍኔ ራንዱፌ ዲቤንኮ ነርቪቱሪ ኢጀኮ ለማነት ጃምሴ ዋንቱሬፍ አርጉን ደንደኡንቱሪ መነያላ አንንዴምኔ እንጅሩ መነያላ አንዴም ሁንዱምቱ ከነቦድ አርጉ አከን ደንደኝ አገርቱን ኮለማን አከበሬነት ሂመን ዋንቶኮ ጎቹዋን ደንደኝፍ አብዲኩ ተጤን መነቲ ኦልዴቤ ጣበለስ ሁራቹን እትፉፌ ኡቱ ካናንጅሩ ሙጫነስ ዱፍቴ ፈይት የተኮ ዋይ ዶክተር ጀማል ነጥምቴ ሼን ሰበበ ነርቪቲቭ ወጋ ኩደኒፍ አገርቱን ሼጃሜ ካንቱሬ አስ ዱፍቴ ፈይት ቢልብላን ዋይ ካናጋ ፈነቲማን ኢዶ ካና ዱፌ ዶክተር ሲንዋልላና ኢጂኬሲ በነማናንጀዴ ባዬ ገመዴ ኢዶነቲን ቢልብለ ሂንጅሩ ቱሬ ገመቹራን ካንከ አማ ዋቀዮ ፋገለቱ ነማዮነ ደባ ፈቹ ደደበዩ ኢፋር ጉደንደኤራ ارغن دفي ريفو غويا كودشن ججيرم غوداتون رتر غماجرا دكتور جمالين غودا غلطي فچون برباد تش كمون لوچي نو يزوني يمطوت جولي كوتو باتي يدو كنا نفيدي باي وانا هادودو فيس اديمون دندون توري جولين كو من يالاس جيسن نان جنان ديدي يدو كنا دفي ويا جل قبا اس دفي غافنا سكومم اوف دندي دابدي اديمو جل قبي نما كنا دغادو متي واقيتو كننا كنا كنيف አመዩ ዋቀዩ ደበሌ ሀከኑ ህጀቹን በርባዳ እንደዚህ እንዴ በጣም ነበር ያመመኝ ማለት ነው ስለዚህ ይሄ ሰው ከእግዚአብሔር የሰጠው ስጦታ ስለሆነ ይሄ ስጦታው ይብዛለት እግዚአብሔር ያብዛለት ዳውቶ ተጠገፈ ተተከኛ ጋር ከሱማክ ይያራተን እንደሚሳ ዶክተር ጀማል ባዬ ገለቶማ ወላንሳን አላ ቆርቸው ካንደዋ ለማ አጀጁ እንጀጅሉ እንጀሩ ለክ እርገ ሆጂ ካነ ኤገልተኒ ወጉማ ካነ ጥፍተኒ የሮንዱማ ወንት ሰሙከ ዘንከሳን በነ ነሞተ ዱፈኒ ሲብረት ፈየንከሳ ከንይሮንዱማ ሰሙከ ዘንከሳን በነ ካነ ሲገመጭ ሱመ ለፈን ኩንጨ በከሰ ገድቡኤ ማሌናን ወባቱ ካነ ሲጎዴ ለኒ ወካ ኩደለማ 2004 ዲ አካስቴ ጋ ኩደለማ ወርቻ ወባ ፍረቲ ወርቻ ወባ ፍረቱ ጉያ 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 ፍረቲ ጉያ ጉያ ነን ጉያ መሰና ዲግኒሽ ደንገላውላ አደፊ አርግቴን ቤቱ ተኩማ አደፊ አርግቴን ቤቱ ወጋ ኩዳ ለመጉቱ ተኩ አመግለነ ብራፍቱኒ ለፌ ጨቤ ከነ ከሰሊ ጠባስኔ ፉሊ ኩን ጉቴ ፎን ጎዳቴ ዲግኒ ራጭቴ ፈይቴት ፈይቴት ረጋና ስረጅራ ትልቁ ችግር የነበረው ፊቴ ላይ ከባድ የሆነ የነርቭ ችግር ነበር ፉለኮ ረት ኢቤ ነርቪ ሀማቱ ቱሬ ረክነ ነርቪ ተኡሳ ከነምበሬ እርገነስ ዱፌቲ ቦደ በረኩመ ለማፍ ቁዳፉር ቱሬ ከነጀል ቀበ ሴሊን ዲጋ አዲ ኬቲ የሮል ከውቲ ፉለኬ ረት ዋሲያ ናንጀደን ኢሰሞ ኢትሱ ከንደንደው ቆርቸ ቡሳቲ ናንጀደኒ ኢሰፍረቻን ቱሬ ጀቶኮ ኦሊፋሞ ሆስፒታል አለርት ጪሳን ቱሬ መርፈጃ ተሜፍር ኢሰቦደሙ መርፈያ ፍተሚ ለማወራነሜ ሆማጅጅረመ ፊዱን ደንደኝ ይቱሪ ቦደኬ ሰሙ ጋር ቆርቻትን አብጅጅረሜ ቆርችቸል ቅብሱ የሩን ጀልቀሙ በክተጋ ሙጫዱር ባፉለ ዱኩብሰቹን ባየውል ፋታ ጆልማንጅራ የሩን ጅራ ዋምባዬ ደጋ ዱጋቲ ዋቀዮ ጋሪደ ዱመረቲ ሚዳ ቆርች ሰነራ ካንከ ኢግኒ ከራቃ መሳላ ደንገለው ጀልቀቢ
ይንግሱን ሞይሮባው ባይጭኔ ሱጉዳቱ ንትጣጋ ማቱሬ አርአቦር ጅጅረመን ነርጋ ጀዴ ቱማን ኤጉ የሮቴ ተኩ አብዲ ኩተዴን ዋቀዮን ነመከነ ሁንዱማ ፈይስቴ አናማፍነ ዲስታ ጀቻንቱሬ የሮባ የነሞተ ትረክነ ጎህ መቹዳፍ ነያለንቱሬ ገሩ ነምኒ ነውበቱ እንቱሬ ረክነ እንደበርሴ ባዬ ባዬ ልፋተቱሬ ኢልካንኩ ወልጭኒኔሌ ትሩን ደንደውን ቱሬ ኬሳ ጨጨቤጅራ ገረቶኮት ጀለተ ቱሬ መዲንኮ ሁንዳፉ ዋቀዮ ጋሪዳ የሮባዬ ዋቀዮ ተናሳን ቱሬ ቁርጭኮ ወጅን ማፍ ወልትነን ፍዱ ማፍነ ኦክሲተን ጀደን ቱሬ ኮለማ ኩደፍሪራ ካሴ ጅሬኛ ሆማ ጅጅረማ ሂንቀምነ ቱሬ ኢሳቦደ ሃትኮ አሜሪካ ዳዱፍቴ ሜ ቪዲዮ ከነላላ ኑንጀቲ ኡቱመ ኢላላ ጅሩ ቪዲዮ ሰነራ ዶክሰከሲ ዋንጀድ ወርገን ኢዶ ከነዱፊ የሮንፉ ዶክተር ፈዩነን ደንዳ ጀደንጋ ፈደ ኢሰቦደ ካንኬ መንጋጋንኬ ጀለቴ ረናን ጀዳኒ መዲንኮ ነዲቴ ቱሪ ረጋባ የፎቶ ዳንስ ቀባ እርጋ ስትያለና አፍጎደኒ መዲንኮ ዲቴ ቱሪስ ኒበዲ መንጋጋንኮ ጀለቴ ስናፍዴቢ ዲግኒ ደንገለው ሱንስ እናበቲ አምባዬ ጨረቀበትዲ ዋቀዮ ፋገለቱ ሐመዮ ጥቃቲ ይቀዴዲ በዴ በውንን ደንዳ ዶክተር ዋቀዮ በረኬ ሃኤብሱ ኤብፋም አሁን ቢያንስ ዘንጭ ይሞጣ ትችላል። ተኮስ ሞኩ መከና ጉርባ ቦረና አይደማ ኢሳ በረኮሮና ባተኒ ፍደኒ ዩኒቨርሲቲ በረታቱሬ ዩኒቨርሲቲ በረታቱሬ ኮሮናን ገሌ ፓራላይዚቲ እደቾ ይደም ከማገር ፓራላይዚቲ ለማሻይ ፎኒ ራዱሚ በከደዳዳቄ እንፈይኔ ባታኒ ፍደኒ ጆሌን ቦረና ኤሪዮን ንሳ ባታኒ ፍደኒ ግዱት ነቋረጤ በሩምሳ እናበ ናበ ነብረ ፍደኒ ኖጀኒ እንፈይ ፈዬ ዱራ ዳይፐሪ ፊ ካቲተሪ ቀበቱሬ ሱኑንዱም ቱራ በዴ ባዳ እንዴ መቱሬ ባስ ዲሴ አመዴ ቢኤ ኩኖ በረቴ በረና በሩምሳ ሳት ዲቢኤ ፍጤ ኤብፈሜ ፈየነጋቴ ኤብፈሜ እንትሊስ አረጅራ ፌስቡክ ከመታ ሳት ይረጅራ ገዲ ሰጅራንስ ባየነገመችስ ፈየነማላ ለመተሙ ከንዳይማሩ ፌስጅራ መረጋ ከምበይ ተኮጅራ ሳውዲ አረቢያ ራዱ ዳይማ ዱፈ ዳይሙ ሂንጪሱስ ጅናቻነ ከስትንጪሱ ዱዳኒስንጪሱ ገራዳንስንጪሱ እንደንደው ሂም ዳይማ ዲስኪን ኩም በኤቲ እንዳይማ አልከይተር ከፍሪ እንዳይማ ይንፈ ፍዳይ ዩፈኒ ጋፋ ዱፈ ከሰነ ቀጠ አኩማከይ ጉያር መሰና ከየ ቀጠሬ ዳበተ አኒ ሳውዲ አረቢያ ጅዳ ራኑፈ አቸቲ ያሊ ባክሰኒያሉቱ ሲብ ጎዳማን አንጀደኒ እስንቲ ሂነርገሙ መሌ ረጋን ሁንዱምቱ ቢልቢለ ከነረጅራ ለፈንኮ ቶኮ ሙጭጫቴ ገዲቡኤ ቃብኒኮ ጉቱና ከኢኒ ኢንሶቾኔ ኢፒነጀባ ማናንጀደም ነኬ ሰሴኔንዱሬ ዋቀዮ ፈገለቱ አኒ ሰነኡሜ ዋቀ ቶኮ ቀባ ኢሰራ አደትገሩ ዶክተር ጀማሊዳ ካናንገለቴ ፈጩ ወርባዶ አንዮን ኡጋስ ንቲሜ አመን ሶቡቲ ነማሚለለ ማኖል ጀዴ አዴሙ ጋፋ ነርጉ ባየኒና ፈንቱ ሚለለ ማኖል ጀዴ አዴሜ በካ ቲኑ ጀጃ ሶሬራ ኤርገን ኢባሚያስ ገሩ ነማሚለለ ማኖል ጀዴ ዴሙ ጋፋ ነርጉ ባየኒትና ፈንቱሬ ኡጋዱ በቹዳፍ ጀዴን መሌ ነማቲ ሂኒና ፈሞቱሬ ሁንዱ ማፍከንከኑ ዋቀዮዳ ማነፍንጫኒ ዴሜ ፈየደሙዳፍ ጋፋ ረከዱ አብዲንኩ ተደንቱሬ ኢጆሌ ሃደማና ከን ማነፍንጫኒ ገልቼ ሲባሱቱ ቀባቴቲ ረኮን ቀቡቱ ናምኒዮሮ ማየሮ አቲ ቦባፍቴሱ ጋፋዳ አበቴ ሲገርጋሮ አርጉጫላ ዋንቲና ማዲፒሱ ገሩንጅሩ ገረብየ ካናዶፌ ጋፋን ማነያላ ደሙስ በቀክስኔ ለፈምጩጫቴ ካና እዶት ዴብስናን አንጀለን አንስ ማቲንኮ ነፋናቶሬስ ለፈ ካና ከሚን በክስቱ ትንጀኔ ድኔባን አማይርገን ማነካናዶፌ ዋቀዮ ነገለቱ ፈያጉቱን ቀበ ድሬ በርባድ ረቲ ኩባ ተበቹን እንደንዳ የሮናስ ዶፉ ማናያላቲ ዋን ናንጀደመ ተኮዩ ዶክተር ጀማልቲ ኢኒም ነንቱሬ
milliko guutummaatti lawaasee ture. Isa booda Dr. Jamaal rakkoon kee mudhii kee irra karaa duubaatiin miila kee gara mirgaa guutummaatti dadhabeera nan jedhe. Jiddaattis akkanuma naan jedhamee ture. Dr. Jamaalis yeroo akkas naan jedhu baay'een na'een ture. Adaane fayyuu ni barbaaddaana Dr. Jamaal. Amma kunoo qaamni koo guutummaatti fayyee akkan barbaade ta'uu nan danda'a. Waan isin dhibummoo tolan wallaaname. Maaliif yoo naan jettan achitti 2022 jedhameen ture. Gara birrii keenyaatti yeroo jijjiiramu gara 7,780 ta'a jechuudha. Asitti garuu tola jechuu nan danda'a. Tokkos immoo jirti waggaa 12 sireera ciisaa kan turte. Harki kun hin hojjetu, harki lamaan kun hin hojjetu, miilli kunis hin hojjetu, ijoolleen ishee tokko poolisiidha, tokko baankii keessa hojjeta. Nama guddoodha. Akka itti baatanii fidani. Kunis hin socho'u, kunis hin socho'u, kunis hin jiru. Dhumte bakka. Akkuma kana bakka. Kun furdaadha biratti qubni kun. Dhumte bakka. Amma geessi ijoolleta afaan ka'aa, ijoolleta achitti irraa qulqulleessa maal jedhaa. Amma isheen kun fayyitee qaama ishee foon godhatee kaatee dhaabbattee deemtee hojii hojjechaa jirti. Fayyite. እዚህ ስመጣ በእንደዚህ አይነት ወንበር እዚህ በዱላ አድርገው ከዚህና ከዚህ ዱላውና ከሄነ ይሄ እንደዚህ ይዘው ነበር ያመጡኝ። የሮሊዶ ከነዱፌ ተስሙ አከካና ከሳ ኡሌባሰኒ ገረሲው ገረና አንነባተኒ ነፍደኒ ዱፈን ዶክተር አመዱጉ መንፈያ አጀደ የሮን ጋፈዱ ከንፈይሱ ዋቀዮዳ ዋቀዮት ደበለምናን እንፈይታን አንጀደ እጋ አኩማን አንጀደ ምትደደብኤ ያለማንቱሬ amma kunoo miila kootiin of danda'ee dhaabbachuu danda'een jira. Jechaan ittiin ibsu hin qabu waggaa 12 guutuu dhibamee yaalaanis xabalaanis gargaaramaa tureen jira. Garuu dhumarratti abdii kutadhee ciisee utuun du'a eeggachaa jiru miilli koos qaamni koo tokkoyyuu homaa socho'uu hin danda'u ture. Dhumarratti iddoo xabalaa taa'ee nama kana naaf heerani achii ijoolleen koo na baatanii as na fidani. Al tokko tokko Jamaal kan uumame anaaf qofa yeroo itti jedhellee tureera. Lubbuun nan jiraadha jedhee kana hin yaanne har'a kunoo waaqayyoof galanni haa ta'u dhaabbadhee adeemuu danda'een jira waaqayyoof galannaa ta'u. Ijoolleen koos baay'ee na duukaa dhama'aa turan. Kunoo waaqayyo ammoo har'a gatii dadhabbii isaanii baase. Dhugaadhumatti waaqayyo Jamaalii maatii isaa nuuf haa eebbisu, nuuf haa eegun jedha. Dhugaadhumatti ani nama lammaffaa uumameedha jechuu nan danda'a. Walumaa galatti gosa amantaa utuu hin jedhiin uummata Itoophiyaa Finfinneedhaa hanga Dabra Biraanitti kan cina koo dhaabbatanii na gargaaraa turan hundumaa galateeffachuu nan barbaada. Waaqayyo gatii isaanii dachaa godhee haa deebisuuf. Ani lubbuudhaan nan hafa jedhee hin yaanneen ture. Amma yoonaatti mimmaan koo dhokfadheen ture. Har'a garuu waanan jedhu hin qabu. Isa iddoo kanaan nagee Waaqayyoof galannaa ta'u. Kibir misgaanaa eegbo'u ba'uunat hin injaa. Meega daawwattoota keenyaa iddoo adda addaa irraa toora OBN afaan Oromootiin yuutuubii Qaanqee Shoo'n daawwatanii dhufanii tajaajila kana argachuuf teessoon keessan eessaa? Gara Inqulaal Faabrikaati. Gara Inqulaal Faabrikaa ta'ee gara Rufaayil. Karaa Rufaayil tabba sanatti ol baasu. Meetirii 300. Manni konkolaataatti gurguramu tokko jira. Tasfaayee makiinaa mashachaa jedhama. Achi fuuldura sana jira. Mana jiru. Beellamaan dhufumoo akkasumatti hin dhufan achitti beellama qabachuu qabu. Beellamaan dhufu. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenya bakka jirtan jiraattanii rakkoo adda addaa ijoollee ta'u namoota guddaa haa ta'u dhibee amma dubbachaa jirru kanaan qabamtanii siree keessa kan jirtan bilbila kanaan bilbila beellama qabadhaati teessoon isaanii naannoo Inqulaal Faabrikaa naannoo Gullalleeti magaalaa Finfinnee yeroo gara Rufaayilitti ol deemtanii meetira 300. Tasfaayee bakka itti konkolaataa gurguramu tokko jira. Manicha fuuldura mana jiru achi dhaqaatii dhukkuba keessa irraa akka dhaqee wal'aaname isinis wal'aanamaan jira. Yeroo darbe immoo sagantaa tokkotti ture badhaasa argattanii turtan. Badhaasi sun akka maaliitti argattan? Badhaasi sun hojii mana hojjedhe akka sadarkaa biyyaattidha. Akka sadarkaa waancaan badhaafame warqeen badhaafame. Eessaa Absiiniyaa. Absiiniyaadha. Yeroo meeqaffaatu lammaffaadha. Tokko warra artistoota Finfinnee keessa jiranii yemisakkiru waraqatti jedhanii. Waraqaa Abraar Abdoonfaa artistoota
ortiga wal qabamani isaan na kennani jiru kunimmo wanchaala raccorde no sadar kansa worqe oli raccordi sana nishanis jira worqenis jira wanchanis jira kana kana bada fami jira guyasa dalle afelamen ture kacharra te biye keswanen ture fin dufne balagar madden jinna asumara ni motumma brat ka katam bada sakal ega kuma absinia shilima drjetir okay bobunatu presidenti durani ethiopia karasani okay ga saiza bada sakal so akuma selaje ne kana utu gargar se motumma jirate la fargatani hospitala gudda itijarame mo tajaajila gudda hawaasaaf kennuun dandeenya jettanii dhibee namma irraa dubbachaa jirru kun dhibee salphaa miti. Inni kaan namni namaan beekne abbaa duwwaan kan ofirratti beeku. Gudda keessa nama qabaa ol jechuu gaafa hin dandeenye namni gaafa madaa'u dhukkuba adda addaa qabaatu qoricha namaa kennee nama fayyisuu danda'u. Qorichi kana fayyisu garuu yeroodhaaf namarraa qabbaneessuu danda'a malee nama fayyisuu danda'u. Waan akkasii kanammoo isinis meechumarraan daawwattoota keenyaa fi ergaa qabdan utuu nu dabarsitanii akkasin bira dhufanii dhibee daddaarraa akkasaan fayyaniif. Egaa dhibeen kun addunyaa mararratti dhibee fayyuu hin dandeenye. Saayinsistootis fala dhabanii fi kan ittiin muggutaa jiran. Dhibee kanaan immoo namoonni baay'een qabamanii jiru. Namoonni qabamanii jiran kun immoo kaan lafa dhaqu wallaalee, lafatti dhaqee fayyadamu wallaalee, lafatti dhaqee wallaanamu wallaalee, bakka kaan abdii kutatee yookiin immoo bakka geessaa iddoo tokkotti nagataa jedhamee maal jedhamee baay'eedha yaadi nama keessa kan jiru. Kana kanarraan kaasee yoo sarjarii ta'ees paralaayizii ta'a waan ta'eef qorichis immoo ammoo yeroodhaaf. Yeroodhaaf xinnoo tasgabbeessuu danda'a. Isa booddee immoo takka ture qorichi sanayyuu fudhachuu dhiisuu hin danda'a dhukkubichi. Tasgabbeessuu mayyuu hin danda'u. Kongumaa koo tasgabbeessuu hin danda'u. Gara dhangala'ina maashaa keessa galeennaan tasgabbeessuu hin danda'u. Maaliif narviif lafeetu warreeka waan ta'eef. Irra caalaa nama dhukkubsaa jechaadha. Narviin lafatti hojjetu hin qabu. Mana keessa taa'ee lafa keessa taa'ee hojjetu qabu jechaadha. Akka manaatti qaama foonii kana fudhannee olaalle foonni jiru taanaan narviin lafa taa'ee hojjetu qabu. Kanaaf narvii fi lafeen dhaqee gizee warrigu baay'ee nama dhukkuba jechaadha. Faataan qabu. Kana egaa baay'ee waan ta'eef namoonni dhibee akkasiitiin qabamtanii uumamaanis balaatiinis rakkoo adda addaatiinis rakkoon irra ga'ee jiru. Fayyi jira kottaati fayyaa. Guddaan rakkinni inni guddaa maa inni yaada keessa gashitee kaffaltiifis maaliifis namaafis kaffaltee malee bakka sanarra teessee hojjettu. Dhibeensaa cimaadha. Yeroo fudhatamu dhibeensa yeroo barbaada. Yeroo baay'ee barbaada. Kan yeroo fudhatu jira. Kan yeroo fudhannees immoo jira. Garuu harka caalaa dhibeensaa yeroo barbaada. Namootas immoo ciibsitee wallaanuudhaaf immoo bakka si barbaachisa. Kanaaf sheedhuma kanarratti xiyyeeffannaa itti godhamee sappoortii arganne baay'ee na gammachiisa. Namoota baay'eetu yoona akka yeroo dhukkubaa ture sana ciniinfachaa jira waan ta'eef yeroo keessan baay'ee isin jalaa qabuun barbaadu ergaa kana fuunee uummata biraan keenya tiidiyoo keenyatti dhuftanii yaada kana nuu kennuu keessanii baay'ee galatuma. Aga dhagaa dhageessanii Brighton Motors AC konkolaataalee manaa fi hojii haaraa qaqqa yookaan 00 ka ta'e gatii madaalawaadhaan isinii dhiyeessuuf mooraa keenya buunnee gammachuu guddaadhaan isin eegaa jirra. Teessoon keenya lakkoofsi 1ffaan magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Qirqos naannoo ibsaa Bulgaariyaa gubbaa yeroo ta'u lakkoofsi 2ffaan Adaamaa Boolee Yuunivarsiitii Dugduubaan. Lakkoofsa bilbilaa 0964536382 yookaan 0114653 quunnamuu dandeessu. Brighton Motors. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa sagantaa guyyaa har'aa isinii fudhannee dhufne asumarratti golabnee jirra. Hammoonaa waan nu waliin turtaniif baay'ee galatoomaa isiniin jenna. Namoonni baay'ee dhukkuba adda addaatiin qabamanii yeroo ammaa kana siree gubbaa ciisanii aadaa waan jiraniif adaraa
hammad inde saint saganta kenya tora youtube tin darbu kana sheri gochu dubatin debina namonni ero amma rakko addada biye kenya kesete biye kanan ala rakko baye qaban akasan ufani wada namalif akasan ufari rakkan sain rafumata argatanif please irga kenya kana ummata bra nuga sinen jenna hamma yero matu wanno wajin turtanif baye galatoma saganta kenya sponsor gotain dildele kesem bekes facho barbadan lekkom sabilbila kana no bilbila saganta kenya ratti yachu raf ijolle golo golo kesejiran namoto ogumma dadda qaban dargagesa ataw daima ataw namu gudda ataw bakkasan jirani sponsor gonne dufne hawasa kenya brangenya wanti evi nun ga asinen jenna lekkom sabilbila kenya kana YouTube channel like subscribe gochu hindegatina yero gari qabada baye galatoma Dr. Jamal hagamatno jintru kesani gudda singalate fanna waqeyo sinayebisu namonni saganta kenya dawotanimmo baye sane simbra dufuta baye galatoma shisni ismaili Dr. Jamal